بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيه إن شاء الله yoo Rabbiin fedhe kitaaba fiqhii calaa madhabi al-imaam shaafi'i madhaba imaamu shaafi'i irratti kitaaba kaayame kitaaba risaalaa diqqoo safiinatu najaah jedhamtu insha Allah yoo Rabbi fedhe waan Rabbiin nu laafise irraa kitaaba kana qaraana. Kitaaba kana nami nuu barreesse Al-Caalim Al-Qaadii Al-Khabiir Bishu'uun Al-Askariyya nama guddaadha nama mootummaallee keessa qooda qabu nama qaadiiti faqiih Asheekh Saalim ibnu Abdillaah ibnu Sa'd ibnu Abdillaah ibnu Sumeeyr Al-Hadrami Ash-Shaafi'i wulida fi qarya Sheekh Saalim Sheekh Saalimiin ibnu Abdillaahin kun dhalatee jira fi qariyati Dhi Asbah ganda Dhi Asbah jedhamu keessatti dhalate min quraa waadii Hadramawt magaalaa Hadramawt kee jira achi dhalate achuma guddate wa ta'allama alaa yadi abiihi arkuma abbaa isaa irratti ilmii jalqabe Asheekh Al-Allaama Abdullahi ibn Sa'd ibn Sumeer abbaan isaa Abdullahi ibn Sa'd ibn Sumeer jedhama maqaan isa Saalimi Saalimiin kun abbaa isaa Abdullahi irratti ilmii barate Ulamaa'ii hedduu irraa barate. Ulamaa'ii Hadramawti, Hadramawt biyya Yaman kee jirtu. Hadramawt ulamaa'ii biyya sanii irra nama hedduu irraa ilmii qara'e. Abbaan kitaaba Safiinatu Najaahi. Namni inni irra qara'e tokko Umar ibn Saqaaf ibn Muhammad ibn Umar ibn Xaaha As-Saafi. Tokkolleen As-Sayyid Umar ibn Zayd ibn Samiid nama hedduu irraa qara'e. Ilmiin isaa ilmii hedduudha nama Rabbiin yacni waa hedduu kenneef. Tokkoffa wa kaana min ahli salaah warra gaarummaan isaa beekame irraahi. Wa dawaamu dhikri nama dhikrii heddummeessu. Wa kathrati tilaawati likitaabillaahi tabaaraka wa ta'aalaa kitaaba Rabbii qara'uu dubbisuu nama heddummeessu. Namni tokko dhakara Sheekh Ahmad Al-Hadaraawi maal jedhee dubbata Ahmad Al-Hadaraawiin warra Makkaati Al-Makki Sheekha Saalim ibn Abdillahi kan irra dubbate akka jedhu annahu kaana yaktimu al-Qur'aan al-Kariim wa huwa yaxuufu bil-bayti al-haraam ka Ka'baa xawaafaa jiru Qur'aana guutuu xumura jedhan gaafii inni du'e hijiraa rasuulaa irraa 1271 addunyaa kan irraa godaane. Risaala ajaa'ibaati bakka inni khaxa'ee ka inni dogoggoree sunnaa irra gortee hin qajeelchina. Insha Allah akka siquu qabaadha itti seenna insha Allah. Matnu safiinati najaah kun matniin kitaabni safiinatu najaah jedhan doonii nagayaa doonii namni yaabbate nagayaan bahu. Ee doonii nagayaati. Fiimaa yajibu cala alcabdi waan garbicharratti dirqamaa keessatti kakaayamte limawlaah waan garbichi rabbi isaatii godhuu qabu irratti ka dirqama waan garbichi rabbii tahuu qabu waan san qofa keessa barreesse ahkaama ajaa'ibaa keessa arganna waan faahida hedduu qaba hadiith hin dubbatu waanuma fiqhii calla fiqhii shaafi'iiti na'am Man yuridillaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kun hadiisa. Man yuridillaahu bihi nama Rabbiin isaa fedhe khayra khayrii nama Rabbiin khayrii fedheef yufaqihu beeka isa taasisa Rabbiin fi ddiin diina kana keessatti nama waa beeku nama caalima isa godha Rabbiin Nama Rabbiin dhugumaan khayriin fedhe ilmum itti kenna. Rabbi ilmi isaa nu haa kennuuti. Bismillaah. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Sheekhiin kitaaba isaa maqaa Rabbiitiin jala qabe. Bismillaah. Maqaa Rabbiitiin jalqabna. Maqaa Rabbiitiin kitaaba kana qaraan. Arrahmaan. Rabbi rahmanni isaa bal'aa. Arrahiim. Rabbi guyyaa qiyaamaa mu'mintootaa rahmata godhu wakaana bilmu'miniina rahiimaa maqaa isaa bareedaa kanaan jala qabna. Wanni maqaa Rabbiitiin jala hin qabamin barakaa hin qabdure. Naam. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين الحمد فارون شفت فاروت لله كاللهات واني فاروته شفت لله ka Allaahaati. Aliin kun istighraaqiyya jedhan. Wanni faaruu tahe martu ka Allaahaati. Rabbil aalamiin Rabbi aalamtoota maraa ka tahe Rabbi sun. Naam. Rabbi aalama aalama jechuun kullu maa siwa Allah aalamun. Wanni Rabbii gadi wanni Rabbi malee jira martu aalama. Ee wa ana min dhalika alaalam. Anuu aalama sanirraahi. Ayyee. Wabihi jedha sheeyni. Wabihi ay wabillaah Allaahumaan isaan nastaciinu gargaarsifadha gargaarsifanna calaa umuuri duniyaa amriilee duniyaatiif waddiin ka diinaarralleet Allaahaan gargaarsifanna. Eewwa. Wasalla Allaahu faaruun Rabbi wasallama nageenyi Rabbiilleen calaa sayyidinaa irra caalaa sayyida keenya irra haa jiraatu Muhammadin Muhammad alayhi salaatu wasalaam khaatami nabiyyiin xummura nabiyyootaa maraa ka ta'e ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين نعم وآله جدا نعم وآله warra isaa qaraabaa rasuulaa ka isatti amane qaraabaa rasuulaa ka isatti amane irrallee faaruun rabbiitiif nageenyi rabbi haa jiraatu yookaan wa aalihii kana atbaa kullu man aamana bih namuma rasuulatti amane illee ni tafsiiran wa aalihii nama rasuulatti amane mara irra haa jiraatu nageenyi rabbiitii fi faaruun rabbi wa sahbihi sahaaba rasuulaallee irra haa jiraatu ajma'iin haala cufa tahaniiniya Akkana. Walaa hawla qarummaan dandeet walaa hawla qarummaan yookaan malli naaf hin taane walaa quwwata dandeettiillee naaf hin jirtu illaa billaah Allahaan malee yaani illaa bi'awnillaah gargaarsa rabbiitiin malee dandeettiin qab qarummaallee hin qabu al-aliyyi Allaha ol taha al-aziim guddaa ka tahee akkana jedhe khuxbaa kana qara'e sheeyni amma Osoo ahkaama kaatti hin seenne an baaba tawhiida islaamummaa iimaana kanaan jalqabe kunini waan akka malee barbaachisaati. Da'waan marti waan tawhiidaan jalqabamuu tahuu qaba. Faslun fasliin kun fasli jechuun wa tokko kan waan dubbatamee dabree fi waan ganaa gad dhufa addaan baasu. Fasli jechuun akkas jechuudha. Faslun Fasliin kun arkaanul islaam arkaana islaamaa irraa dubbata. Utubaalee islaamaa utubaa islaamaa irraa dubbata. Arkaan jechuun rukni jechuun ashee'u alladhi aqwa waan wanni tokko isa malee hin dhaabbanne jechuudha waan jajjabduudha. Arkaan islaamummaa illeen wa shanitti walitti deebi'ee islaamummaa jedhame. Utubaan islaamaa khamsatun shan wa shanii walitti deebi'ee islaamummaa jedhame tokko keessa baanaan hin diigamti marti. Tokkoffaan shahaadatu ragaa bahu allaa ilaaha ka dhugaan gabbaramu caabudan hin jiru illa Allah Allaha malee wa anna Muhammadan Muhammad Rasuulullah ergamaa Rabbii tahuu ragaa bahuu ragaa bahu yoo jedhan shahaada jechuun at-ta'biiru billisaan ammaa tayaqqunuhu alqalb waan qalbiin dhugu'oomsite san arrabaan dubbachuudha. Waan qalbiin dhugoomsite arrabaan dubbachuudha. Qalbiin yaaddee yoo arrabni hin dubbatini hin dubbanne jechuudha. Hin amanne jechuudha. Arrabaan dubbate qalbii yoo keessa hin jiraanne munaafiqa jechuudha. Lamaanuu jiraachuu qaba. Takka. Lammaffaan arkaana islaamaa irraa iqaamu salaah salaata dhaabani salaatu bi arkaanihaa wa waajibaatihaa wa sunanihaa maraanu salaatu waajiba isii eeganii arkaana isii eeganii sunana isii eeganii salaatuudha ya wa iitaa'u zakaa zakaa baafachuudha zakaa baasuun arkaana islaamaati wa sawmu ramadaan ji'a ramadaanaa soomuudha ji'a ramadaanaa soomuu. Shanaffaan wahajju hajju albeeyti mana rabbii san kacba man istaxaaca man istaxaaca namni dandahe ilayhi gara hajjii sabiilan muusilan ilayhi karaa ittiin gahu namni dandahu hajjuu qaba. Namni dandahu ulamaa'iin akka jette azzaadu warraahila namni hajjiin irratti dirqama nama wareega qabuuf waan karaa kanan nyaatuuf waan deemuu qabu ka ammas raa'ila waan yaabbatee achiin deemu qabu jedhan. Eewwa waa warra isaatii dhiisullee kan qabu. Akkana arkaan islaamaa kan shanan tokko keessaa baanaan hin jige. Manni waan hedduu walitti deebi'ee mana jedhama. Yoo utubaan jige, yoo qorqoorroon irraa bu'e, yookaan yoo maskootiin keessaa bahee akkuma inni manummaa maqaan mana irraa godaanu islaamummaallee wanni kun shanan keessa tokko baanaan islaamummaan hin godaana jechuudha. Faslu arkaanul faslun arkaanul iimaanii sittatun. Fasliin kun maalirraa haasawa? Arkaanul iimaan utubaalee iimaanaa sittatun jaha. Jaha utubaan iimaanaa. Iimaanillee waa jahatu walitti deebi'ee iimaana ta'e. Islaamaaf iimaanni kunini islaamni qur'aana keessatti yookaan hadiisa keessatti yoo inni qophaa dhufe iimaanallee of keessaa qaba. Zaahiraaf baaxina jechuudha. Iimaanni yoo hadiisa keessa qophaa dhufe qur'aana keessallee qophaa dhufe islaamummaa of keessaa qaba arkaana islaamaa of keessaa qaba. Yoo inni qophaa dhufe immoo maana adda addaa akkana qaba jechuudha. Arkaanni iimaanaa jaha. Tokkoffaan an tu'mina billaah ati rabbitti amanuudha. Allahatti amanuudha. Rabbitti amanuun waa afur of keessaa qaba. Tokkoffaa an tu'mina biwujuudillah. Rabbiin hin jiraa amanu. Lammaffaa wa an tu'mina birububiyyatillah. Rububiyyaa rabbii kennaatti amanu ka waa uumu, ka ajjeesu, ka jiraachisu, ka uffisu, ka daarsu, ka iyyoomsu, ka duroomsu, ka dhukkubsichu, ka fayyisu Allaha tahu amanuudha. Ka waa gara gaggalcha jechuudha. Sadaffaan an tu'mina bi'uluhiyyatihi ka qophaa isaa gabbaramu rabbi qofaa tahuu amanuudha. Afraffaan wa an tu'mina bi'asmaa'ihi wa sifaatihi maqaa rabbii ka beektuuf ka rabbiin siin beeksisiin sifa rabbii marattu amanuudha. Eewwa waa kan afran of keessaa qaba rabbitti amanuun. Lammeessoon jahaffaa keessaa jahan keessaa lammeessoo wa malaa'ikatihi malaa'ikaa rabbiitti amanuudha. Arkaan imaana kan malaa'ikaa rabbiitti amanuudha. Ka maqaa isaanii beeynu maqaa isaaniitiin itti amanu. In jiranii amanuudha. Ka maqaa isaanii beeynu maqaa isaaniitti amanu. Ka hojii isaanii beeynu hojii rabbiin itti qoode ka akka Mikaa'il rooba, Jibriil waxyii, malaka malaayikaa gaaraa, khaazina jahannam, ka jannata ka afuufa guyyaa qiyaama afuuf Israafiil maraayyuu ka hojii isaanii beeynu akkasitti itti amanuudha. Nuurarraa uumamanii amanuudha. Kan mara of keessa qaba. Wa kutubihi kitaaba rabbiin buusetti amanuudha. Tawraatitti amanu ka maqaa isaanii beeynu. Injiil, Zabuur, Furqaanitti amanu ka maqaa isaanii hin beeyne akkasitti itti amanuudha. Wa rusulihi ergamtoota rabbiitti amanuudha. Rabbitti ergee amanuudha. Mucjizaa rabbiin isaanii kennetti amanuudha. Ka maqaa isaanii beeynu maqaa isaaniitiin akkasitti itti amanuudha. Ka maqaa isaanii hin beeyne illee akkasumatti itti amanuudha. Naam. Wabil yawmil aakhiri guyyaa aakhiraatti amanuudha. Kan amma shanaffaa guyyaa booda wabil yawmil aakhir ma jedhanillee li'annahu laysa ba'dahu yawm guyyaan bira duubaan hin jiruuf ree guyyaa booda jechuudha. Guyyaa qiyaamaa guyyaa boodaa sanitti amanuudha. Jannati hin jira amanu, cadaabni hin jira amanu, siraaxa jira amanu, hisaaba jira amanu, qabriitti amanu, du'atti amanu kun martinuyyuu yawmul aakhir guyyaa boodaa kanatti amanuudha. Wabil qadari qadara waan rabbiin sitti qaddare sitti murteessetti amanu khayrihi khayrii isaatiif wa sharrihi hama isaallee itti amanu min Allahi ta'ala Allaharraa dhufe jettee itti amanuudha. Hadiisa bira keessaa sharriin rabbitti hin hirkifamu jedha. Hamtuun wanni hamtuun tokko rabbi bira dhufte jedhamee hin hirkifamu jedha. Akkas jechuun sunini yaani ilma namaa biratti hamtuu haa ta'u malee rabbi bira hikmaa kee jira. Waan rabbi bira hikmaan kee jiruuf hamtuun jedhamtu. Mathalan si dhukkubsiifachiisu fayyaa dhabuuni rabbiin dhukkuba sirra kaa'uuni hikma. Hikmaa Rabbiiti. Hikmaa baaligaa Allaha malee namni biraa hin beekne kana. Naam. Hikma akkanaa kan namni tokko hin beekne Allaha kenna malee. Sharriin Rabbitti hin hirkifamu, ammoo gara isaatii dhufuun sharriin jedhamu. Nu biratti sharrii jedhama malee. Kan mara amanuudha. Eewwa. Arkaanni imaana kana gabaabsinee bir dabarra, maaf jennaani fiqii seenu feena waan ta'eef. Faslun, fasliin kun maalirra dubbata? Wa ma'naa laa ilaaha illallah, hiika laa ilaaha illallahu. Laa ilaaha illallahu ma'naan laa ma'buuda, ka gabbaramu hin jiru, bihaqqin, dhugaan ka gabbaramu hin jiru, fil wujuudi, duniyaa keessatti, duniyaa tana keessatti, waan argama kana keessatti ka gabbarama haqaan hin jiru, illa Allah, Allaha malee. Ulamaayin islaama, ulamaayin tawxiidaa, fil wujuudi kan ittiin daran laa ma'buuda bihaqqin illa Allah fil wujuudi kana ittiin darani akkanumatti khaxaa qajeelchaa deemna. Fil wujuudi ittiin daramu, ittiin dabalamu, yookaan laa ma'buuda bihaqqin illallah, ka dhugaan gabbaramu hin jiru. Ka dharaan gabbaramu inuma jira beeki, ka dhugaan gabbaramu ammoo hin jiru Allaha kenna malee subhaanahu wa ta'ala. Fil wujuud jechuun duniyaa keessatti. Am asirra itti seenaa, fasluun calaamaatul buluughi thalaathun. Asirra amma waan fiqihii seenna. Naam. Fasliin kun maalirraa dubbata? Calaamaatu, mallattooleen, albuluug, ballaguu. Ballaguun beektan si'a. Mallattooleen ballaguu thalaathun, sadi. Namni ballaguudhaaf wanni beekaniin sadi. Ka dura tamaamu 15 sana, waggaa 15 guutuu. Tamaamu, guutuu, 15 sana, waggaa 15 guutuu, fi dhakar, dhiira tahuu, wal unthaa, dubartii tahuu, waggaa 15 guutuudha. Waggaa 15 yoo guutan namni sun ballagee jira. Alaamaan buluugaa sadaffaa, lammaffaan, wal ihtilaamu, objuudhaan arguu, yaani ka dubartii waliin bulaa jiru yookaan dubartiitti fayyadamaa jiru, dubartiilleen dhiirtii itti fayyadamuu jirtu argu, objuun argu, fi dhakar, dhiira tahuu, wal unthaa, dubartii tahuu, warri lamaanuu yoo arge intalti tun ballaqde yookaan gurbaan kun ballaqee jedhama. Wal ihtilaam yoo jedhan amma, yaani inni objuun arguudha. Objuun argu, dubartii isiin inni dubartii waliin ciisuu, waliin bulu, dubartiin dhiira waliin ciisuu yoo agarte ballaqde jedhamte. Fi dhakar, namni sun dhiira tahuu, wal unthaa, dubartii tahuu, yoo objuu argan ballaqanii jedhama. Yaa litisci siniina, waggaa 9tti yoo objuun argan, dhiirtilleen dubartiilleen yoo objuun nama waliin ciisuu jirtu yookaan waliif fayyadamuu jirtu agarte waggaa 9tti ballaq, gurbaalleen akkasuma. Sadaffaan alaamaan ballaquu, mallattoon ballaquu kulleen dubartii khaasi. Walxaydu fil unthaa litisci siniin. Naam. Walxaydu, dhiiga caadaati. Dhiiga xuyii jedhama bakka biraatti. Dhiiga caadaa. Dhiigi caadaa yoo dubartii dhufe ballaqde jedhamti. Ballaqde. Dhiiga caadaa fil unthaa, ka dubartiitti argamu, dubartii keessatti yoo dhiigi caadaa itti dhufte ballaqde. Dhiigi caadaa aadowwa jedhama bakka biraatti. Yoo dhiigi caadaa dhufe ballaqxee jirti ija. Litisci siniin, waggaa 9tti. Yoo waggaa 9tti dubartiin dhiiga caadaa agarte ballaqxee jedhamti. Wanni nama irratti dirqama martuu irratti dirqama. Sheekni maaliif alaama buluugaatiin jalqaba kitaaba isaa? Sheekh Saalim ibnu Abdillaah Alhadrami rahimahullah maaliif kanaan jalqaba jennaan, wanni gengane inni dubbachuu deemu kun namni isin irra waajiba nama ballaq nam ballaq sun maaliin beekuu danda'amu? Eewwa, kanaaf kanaan jalqabe akkasi fahame. Eewwa, akkana jedhee inni akka kasadeenitti hime. Bakka biraatti ammoo kana akka madhaba imaamu Shaafi'iitti akkanatti himanii, namni tokko ballaquudhaaf ganni 15 gahu objuun. dubartii waliin buluu jiru arguu, dubartiilleen dhiira waliin buluu jirtu argu. Ka sadaffaa dubartiin aadawwa arguudha, dhiigaa aadaa kana arguudha jedha. Bakka biraatti ammoo dhiirti sadi qabdi, dubartiin afur qabdi. Sadi keessatti dhiiraaf dubartiin tokko qabde, dubartiin tokko keessa qofa baati, sun aadawwaati. Ka achirraa hafee rifeensi garaa jalaan saphii rifeensi jedhamu, saphii jedhamu kun garaa jalatti bahuu qaba. Rifeensi saphii kun yoo bahee dubartiin dubartii tahuu dhiira tahuu ballaqee jira jechuudha. Sha'ru la'aana yoo inni bahe. Sila sadeesoon suni afreesoon haydii tahuu qaba, akkana achirraa hambisee akkana, wallahu a'lam. Faslun shuruuxu ijzaa'i alhajari thamaaniya. Naam. Fasliin kun maalirra dubbata yoo jettan, shuruuxu sharxiilee ijzaa'ul hajari thamaaniya. Ijzaa'ul hajari thamaaniya. Sharxiilee, sharxii jechuun waan wanni tokko isa malee ta'uu hin dandeenye. Isa malee ta'uu hin dandeenye. Shuruuxu sharxiilee ijzaa'i namaa gahuu, namaa gahuu alhajar dhagaan istinjaa bahuun namaa gahuun sharxiin maal? Dhagaan istinjaa bahuudhaaf maaltu sirraa eeggama? Sharxiin isaa thamaaniya, saddeet. Namni tokko dhagaan istinjaa bahuudhaaf, dhagaan namaa gahuun, istinjaaf dhagaan namaa gahuun thamaaniya, waa saddeet sirraa fedhan. Tokkoffaan an yakuuna tahu dhagaan ati istinjaan baatu sun bithalaathati ahjaar, dhagaa sadi ta'uu qaba. Sadi, sadii ol. Lama ta'uu hin qabu. Dhagaa sadi, sadii ol ta'uu qabaaya. Dhaka sadii. Ulamaa'iin bakka tanatti wa jedhanii, dhakaa tokko ka dhanquu sadi qabu, yaani bakka sadi akkanatti dhanquu sadi yoo inni qabaate, sulleen sadi jedhamaa hin fayyadamaa namaa gaha. Dhakaan istinjaa yoo bahan dhagaa sadi, shan, torba jedhanii istinjaa bahan malee sadii gadi hin ta'u, sadii ol jechuudha. Tokko sharxiin dhagaan istinjaa bahuudhaaf tokkoffa dhagaa sadii ta'uu qaba. Sirraa eegama. Lammaffaan wa an yunqiya, qulqulleessuu ta'uu qaba. Dhagaan sun dhagaa qulqulleessu ta'uu qaba. Almahalla, bakka udaan irraa bahan takkaa fincaan irraa bahan san. Bakka fincaan yookaan udaan irraa bahan san dhagaan sun dhagaa qulqulleessu ta'uu qaba. Lama. Sadaffaa dhagaan istinjaaf namaa gahuudhaaf sharxiin tasadeessoo wa allaa yajiffa. Nusqaanii gariin wa allaa jetti, garii walaa yajiffa jetti, gariin alif suni hamza sun hin qabu, walaa yajiffa jetti. Nusqaan gariin ammoo wa allaa yajiffa jetti. Wa allaa kanaan tafsiirra. Wa allaa yajiffa, goggoguu dhabu. Dhagaan istinjaa bahuudhaaf sharxiin sadaffaan wa allaa yajiffa, goggoguu dhabu. Annajis, najisi at ufirraa baasuu deemtu san goggoguu dhabu. Udaan bakka ati udduu irraa udaan baaftu sun yaani goggoguu dhabu. Udaan kun yoo isaan goggogan bishaaniin dhiqama malee dhakaan hin baasu. Kun beekamaadha. Gaafi dhagaa fayyadamuun ta'u gaafa udaan jiidhan yookaan fincaan sirratti jiidhan. Gaafa fincaan sirra goggogani dhagaan maal baasa duuba? Wanni goggogduudha, bishaaniin dhiqama. Akkana. Wa allaa yajiffa, goggoguu dhabu, dhagaan istinjaa bahuudhaaf. Sharxiin sadaffaa goggoguu dhabu. Annajis, najisi ati ofirraa baasuu deemtu sun goggoguu dhabuudha. Sadii jedhe. Afraffaa wa allaa yantaqila, walaa yantaqila jedha kunini, wa allaa yantaqila ta'uu qaba. Naam. Wa allaa yantaqila, hiiquu dhabu, najisi sun, najisi ati ofirraa baastu sun, wa allaa yantaqila, bakka biraatti hiiquu yookaan siquu dhabu. Yoo inni bakka sun, bakka san dhiise bakka biraa tuqe, bakka inni tuqxe san bisaaniin dhiqxa malee dhakaan hin baaftu. Akkana jechuudha. Alaa madhabi Imaamu Shaafi'i irratti akkana. Wa allaa yantaqila, hiiquu dhabu yookaan siquu dhabu, najisi sun, najisi ati ofirraa baasuu deemtu sun yoo inni fuula biraa si tuqe Bakka inni tuqe san bishaaniin dhuquu qabda malee dhakaan hin baaftuu jechuu isaati. Na'am. Kun afraffaa. Shanaffaan walaa yaxra'a dabalamuu dhabu dabalamuu dhabu alayhi najis ati ofirraa baasuu udaan ati ofirraa baasuu deemtu kan irratti dabalamuu dhabu aakharu najisi bira yoo najisi bira itti dabalame gar biraati dhufee bakka ati ofirraa baasuu jirtu sun najisi biraa tuqee agad bishaaniin dhiqtu kasirraa bahe malee ka biraatu si tuqee jira gad bishaaniin dhiqte jechuudha. Naam. Walaa yaxra shanaffaan walaa yaxra dabalamuu dhabu dhaqqabuu dhabu dabalamuu dhabu alayhi najis ati ofirraa baasuu deemtu kan irratti aakhar najisi biraa dabalamuu dhabu yoo najisi bira dabalamin taate jechuu bar dhagaan istinjaa bahuun hin taatu yoo najisi biraa hin dabalamin ammoo hin baafte jechuudha eewwa jahaffaan dhagaan istinjaa bahuudhaaf sharxiin jahaffaan walaa yujaawiza akkana walaa yujaawiza dabruu dhabu walaa yujaawiza wa allaa yujaawiza hin taate lamaanuu dabruu dhabu dabruu dhabu udaan sirraa bahu sun najisi sirraa gad bahu sun dabruu dhabu safhatahu bal'inna udduu teetii udduu hambaa yoo ta'an walitti deebi'amtu hojjaan miil gargar baratan fulaa addaan banamtu ta'an akkan yaani fulaan hojjaa wayitaa amma namii miil addaan banatu akkan gargar banamtu ta'an akkan addaan banamtu ta'an yoo namni miil walitti deebise akka walitti cufamtu ta'an udduu jechuun qaawa udduu guddaa kan qaawa udduu guddaa sarar guddaa kana walaa yujaawiza dabruu dhabu najisi sun dabruu dhabu safhatahu bal'inna udduu tarsa udduu guddaa kana dabruu dhabu yoo najisi achi gad dabree gubba udduu kana gabbahe gubba dubura kana gabbahe yaani bisaaniin dhiqxa malee kaan irraan baafta jechuudha. Naam. Galaa jira. Walaa yujaawiza dabruu dhabu najisii yookaan udaan sirraa bahu sun at dhakaan ofirraa baasuudhaaf sharxiin haye sharxiin jahaffaan udaan sun dabruu dhabu safhatahu bal'inna udduu keetii yookaan qaawa udduu guddaa kana tarsa guddaa kana dabruu dhabuudha. Waxashafatahu yoo nafsaa laka fuuldura taatellee waxashafatahu mataa nafa qaama saalaa mataa qaama saalaa dhiiraa kana yoo fincaan irraan dabranii naf guddaa san tuqanii dhakaan irraan baaftu hin dhiqxa jechuudha. Dabruu dhabuudha. Walaa yujaawiza jahaffaa irra deebi'a. Jahaffaa walaa yujaawiza dabruu dhabuudha. Udaan namarraa bahu kun udaan sirraa bahu kun dabruu dhabu safhatahu bal'inna udduu keetii yookaan tarsa guddaa udduu keetii wayitaat miila ol fudhatte addaan banamu kana yoo inni keessa gabbahee udaan kun ala ala dabree gar bira si tuqe bisaaniin dhiqta dabruu dhabuudha yoo inni achi hin dabrin ammoo dhakaan irraa baafta. Wahashafatahu mataa quxuu yookaan mataa qaama saalaa mataa qaama saalaa kana dabruu dhabuudha fincaan yoo isaan dabranii garan gar guddaa kana gahanii bishaaniin dhiqxa yoo isaan hin dabrin ammoo dhakaan ofirra baafta fuula mataa sun callee hashafa jechuun fuula mataa kana fuula mataa sun yoo dubartii taalee dubartii taatellee fuula fuulduraa kana jechuudha. Wahashafatahu qaama saalaa ka fuuldura kana daramni sun yookaan tuquu dhabu udaan kan keessaan tuquu dhabu maa'uun bishaan tuquu dhabu jechuun bishaan dhiqaniin kaan osoo hin taatiin bishaan jiisanii yaani bishaan agartee sirra dhiqeellee hin baafne ka agartee sii baballeessee amma bisaan itti jiganii faan fulaa udaan jira sun tuttuqanii yaani hojii ati dhakaan baafte ufiin balleefti malee dhakaan sun sirraa hin baasu jechuudha kana baan walaa yusiibuhu tuquu dhabu udaan san tuquu dhabu ati dhakaan ofirra baasuudhaaf dhagaan istinjaaf sii gahuudhaaf walaa yusiibuhu tuquu dhabu Bakka udaani san maa'un bishaan tuquu dhabu. Yoo bishaan hin tuqin dhakaan hin baasa. Yoo bishaan tuqan ammoo yaani bisaanu jiisanii miree wanni ati baaftu hin jirtu jechuudha. Naam. Wa an takuuna saddeettaffaan kana sharxi dhakaan istinjaa sii tahuudhaaf Wa an takuuna tahuu qaba. Al ahjaaru dhakaan ati istinjaan baatu sun xaahira dhakaa qulqulluu udaan namaa hin qabne fincaan namaa hin qabne dhakaa akkanaa tahuu qabaaya. Waa kan saddeettan waa kan saddeettanittu dhakaaf dhakaan istinjaa bahuudhaaf namaa gaya. Inshallah asuma dhoorraa asuma dhaabna. Fadlu furuudul wuduu'i irraa yoo rabbi fedhe darsii lammaffaa achi billoofna achi jalqabna. Hagaa biraati wali deebinutti nagayaan tura irraa fayyadama shir walii godha isinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.